Nannabii sanannabiin jedhu riila kuutaayitu lakkaa'u ataana kuul galarraa jetta. Fi bilbila kee. Eeyu gaaddiseen. Eeyu gaaddiseen. Gaaddisaadha. Gaaddisaa mucaa wajjin. Badhaasa kanammoo akka Raaj Masarat Taayyee badhaasuun dhufeera jechuudha. Waancaa kana dadhabbii Raajii Masarat Waaqayyoo kan ta'e waldaa araaraa kanaa fi qabee dhufee jechuudha. Har'a namni Waaqayyoo akkuma inni dubbate nama Waaqayyoo kadhate namni Waaqayyoo geepha kana kan narraa fuudhu. Waancaa kana bitee tanaan Raajii Masarat laadha jedhee tanaan. Gimmaash maraatoonii yeroo sadiin dorgome, dorgommii sadan sanayyuu nan injifadhe jechuudha. Raajii Masarat. Raajiidhaaf laattate immoo. Raajiidhaaf. Haaleluyyaa. Zayitii sana naaf kennanii erga gaafa sana dandeettiin koon dabale malee hin hir'anne jechuudha. Gaafa nyaadhee jedhu abbaan koo mee waancaa kana maal goota moo mana barnootaaf laattaannaan ayi lakkii waldaa araaraatti hin geessa wanta jalqabaadha naaf waan ta'eef. Sitta galu afurri narra jiru. Amma immoo waancaa kana kabajaan isiniif kennuun barbaada. Shiilachee daraaraan koo jagoolate. Lafyoonaan koo shiilachee daraaraan koo jagoolate. Maabaayee narraa qabda gatii dadhabbii kee narraa qabda Waaqayyoo. Nannabii sanannabiin jedhu riila kuutaayitu lakkaa'u ataana kuul galarraa jetta jireenya koo buriif yaadda'u yaada keetiin qabameera kanaaf ta'u hundumaa ni beekta an cal jedhee tasi waaqessa wanti gaariin hunduu na argata. Kanannabii sanannabiin jedhu riila kuutaayitu lakkaa'u ataana kuul galarraa jetta jireenya koo buriif yaadda'u yaada keetiin qabameera kanaaf ta'u hundumaa ni beekta an cal jedhee tasi waaqessa wanti gaariin hunduu na argata. Isa ta'eef sin galateeffadha, isa hin taaneef sin galateeffadha. Jiraachuu koof sin galateeffadha, waan hundumaaf sin galateeffadha. Isa ta'eef. Fi bilbila kee. Eeyu gaaddiseen. Eeyu gaaddiseen. Gaaddisaadha. Gaaddisaa mucaa wajjin yuunivarsiitii baranne tokko. Baay'ee mucaa amala qabudha beektaa baay'ee namatti tola. Gaaddisaan. Eh. Laliseenoo. Uu Lalisaa. Lalisaa innis kubbaa miillaa taphachuun gashu. Goolii nu eegaa ture. Arsenaaliif taphata yoo jedhamee yaadama inni immoo. Akkasii. Leensaanoo. Leensaa. Innis obboleessuma kooti. Haadhoo kooti jechuu dandeessan. Baay'ee walitti siqnamu. Birii 200 narraa qabayyuu. Akkasii. Hayi Leensaa. Ee. Kana dhugdee gaafa fixxu waa'ee hunda isaanii tokko tokkoon haasofna. Waan hin beeknes fakkaateeni nagar ta'u. ስም ማን ነው? ሙሉጌታ ቶሎሳ አዋጂ። እዚህ በደሌ ነው የምትኖረው? በደሌ ላይ ነው የሚኖረው። እንደዚህ ነው ሁል ጊዜ ተሸክመህ የምትኖረው? ሁል ጊዜ 4 ሰዓት ነው፣ በቃ 4 ሰዓት ነው። ያው ጌታን ከተቀበልኩ 23 ዓመት ነው። ቤትም የለኝም መኖሪያም የለኝም። ልክ እንደ አብርሃም ነው። አብርሃም የጫማ እግር እንኳን ቦታ አልተሰጠም፣ ዓለም ሁሉ የእሱ ነው ተብሎ የተጻፈ ለእኔ ሆነዋል። በሄድኩበት ቦታ ደግሞ በነፃ ነው እሱን ትሸጠዋለህ? በነፃ ነው የሚያገለግለው። ራሴንም በነፃ ነው። አንዳንዴ ለሻይ የሚሰጡኝ አንድ ሰው 100 ብር ከሰጠኝ 70 ለድሃ እሰጣለሁ፣ 30 ለራሴ እጠቀማለሁ። ምክንያቱም ጌታ ኢየሱስ ክርስቶስ ትርፋማ ነው። ለጌታ ከመጣ ወዲህ መንፈሳዊ ለምንድን ነው ጭንቅላት ላይ የሚሸከመው መጽሐፍ ቅዱስ? በቃ ለመሸከም ተመቸኝ፣ በቃ ተመቸኝ። ኃይል ይሰጠኛል። በዛን ሰዓት ከላይ የሆነ ደስታ ይሰማኛል በጭንቅላቴ ሲሸከም። እጄ ላይ ደግሞ መዳፌ ላይ ደግሞ የሆነ ሙቀት፣ አንደበቴ ሲናገር በቃ ጠባይ ልቤ። ድሮ ጫት ትሸከም ነበር እንደዚህ? አዎ። አሁን መጽሐፍ ቅዱስ? አዎ እሸከማለሁ። በጣም ጥሩ ነው። በጣም ጥሩ። እግዚአብሔር ይባርክ። አሜን። ቅዱሳን እንግዲህ ይሄንን አሁን ያያሉ፣ ይደውሉልሃል፣ ይባርኩሃል እና እግዚአብሔር ካንተ ጋር ይሁን። አሜን። የት እዚሁ ነው የምትኖረው? እዚህ ነው። ስልክ ቁጥሬ ደግሞ 0970 0970 42 73 21 በሚሉ በቃ የትም ያገኙኛል። 4 ሰዓት በቃ ስልኬ ክፍት ነው። ቦኖ በደሌ። ቡኖ በደሌ ሊባቦር። አዎ። እግዚአብሔር ይባርክ። እግዚአብሔር ጸጋውን ያብዛል። አሜን። በርክበት ቦታ እግዚአብሔር ስኬትና ስምሪትን ይስጥ። እንደተሰጠ መጠን እግዚአብሔር ጸጋውን ያብዛል። Jireenya kee keessatti namoota gosa sadan kana hin dagatin. Tokko, namoota halkaniif guyyaa sirratti hojjetanii itti yaadanii herrega isaa baasanii buusanii haalaa fi yeroo ulfaataa keessa si buusan. Lama, namoota yeroo ati haala hamaaf ulfaataa keessa jirtu si gargaaran. Sadii, namoota yeroo ati yeroo ulfaataaf hamaa keessa jirtu sanatti si dhiisanii baqatan. Kana sirra hin dagatiin. Ani qeenxee ta'e. Badee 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 badee. Ati moo? Iskoolii gooftaa komaata. Ani fati amma. Wayyoo! Manni nagaa. Badee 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 badee. Maali? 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 Oi, maal taate? Maali? Maali? Maal taate? Dhageechuu ijoollee. Maalo abaan saanuma jala. Maal taate? Maaliin akkina jedhu nutti? Badhaasa. Kibirii qaba beeksisa kibirii qaba. Maal ta'e qe'een maal ijaare immoo sababa kee fiddee dhuftee qe'ee? Uumaan akka inni hin jiru maal goone? Maal amma samoona kana iraftii arganne boqonne maalan akkanaa kun immoo iyya isaaniitti qe'eetti galanii. Maalo maalo gooftaa ko meeshaa amma waan isaan laalla. Maal akkana? Maal waan laalta? Maali dhaleenni nutti? Maal waan laalta gashee qe'ee namicha biyya nu balleeche maal laalta? Maal godhe? Qabame ijoollee kana. Qabamte ishiin. Qabamte ishiin. Maal qabama? Maali qabama? Ati immoo maali qabama? Maal ta'e? Namichi qe'ee na fafeeche qe'ee na balleeche awwaala na qawwee maal taatan? Hin qabame ree dhibba kana. Maali maal godhe awwaala? Wachuu wachuu wachuu. Maal ta'e ree waan? Namichi qe'ee na fafeeche siin jedha gooftaa koo. Ijoolleen albaasii moo? Maal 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 biyya namitti wajjin rakkatu maal gochuu mistira koo gadi baasa. Maal ta'e? Qe'ee na xiraa'ee siin jedha ani Maal silaayi. Wayyoo namichi waan malee ta'e gadi goota. Maal ta'e reen dubbattu? Maal dubbata namichi beekte ta'e gadi. Qe'ee kana si akka. Abeet. Maali gurbaa? Gabaan ba'u jedheen ture. Maal taate kana taate gurbaa? Ani akka dursan ta'uu waan nan barbaachisneef inni kun immoo dhugaa ta'uu isaa. Akki dura akka maali? Maali wajjin tamaa gaddaate? Kanaafan ta'e. Kanaafan ta'e. Maalo maalo. Gaashee! Maalo Arasii jedhani. Hiikkolfaa Kinooti haadhu dhugaa biyyeen haadha koo haadhu haadhu ganzaba kiyyaa nan kaffala maali barbaada. Yomuun taa'ee yaadu gooftaa seenaa kuusa durii sanaa kan kee baay'een narratti hafee oolmaan kee gaafa rakkinaa. Si'a baay'ee mucucaadhee naaf taatee dhadhaabbata koo sitti hirkadhee dhiyoo na ga'ee nan qaanessinee mal tokko. Raammoo ijaa namaa gottuu eeboo diinaa sarkaa gattee akka gartuu ija keetii na qabattee kunuunsitee dhibbuu kaleessa guyyaadhu ta'an seenee nama har'aa waan hundaa siinan of kalee galata kee hodhonarraa rakkoo daran suukanneessaa hallayyaa qiniilee keessaa si baasee raga koo qabee tola kee faan jedhuun dhabee rakkoo daran suukanneessaa hallayyaa qiniilee keessaa si baasee raga koo qabee tola kee faan jedhuun dhabee.